Waaqayyo galanna ta'u maqaan koo Siilee Asaffaan jedhama. Garuu lafa kanatti waa Waaqayyo naa godhee ji'aa fi kudharfanii irraa dhufee jechuudha. Gaafa mana qorichaa dhaqu dhibeen kee neerfiidha garaacha kaleen immoo bishaan si kuusee naan jedhan. Kana booddee marfees naa kennanii qorichas naa kennanii nagashanii gaafa bultii 40 immoo deebii kottuu ammas wallaanamee gaafa naddana dhufu naaf kadhatame hunduma isaa himadhee naaf kadhatame jechuudha. Idda gaafa sana lafa kanatti dhufee kadhachiifadheedha. Ani dhibee kana sin argine kaleen koo sinagaadha garaachi koo sinagaadha. Neerfiin nanna keessa deemee alaasaas keessi isaa sina gubaa. Ijoolleedhaanii akka boos qabaa nanna koo kanatti bishaan naaf riflisaan jira gaafa inni natti ka'u. Garuu Waaqayyo koof galanni guddaan ta'u ani gaafa sanaatii qoricha liqimsinee kan kaleessi kan garaachaasi hamma irraatti fayyaa koon deemaa jechuudha. Kanaaf Waaqayyo koof galanna ta'u akkasitti Waaqa sana fayyisee Waaqa sana wajjin ta'u Waaqa sana gargaaru Waaqayyoof galanni guddaan teessoo isaarratti ta'u Waaqayyo koo na galateeffadhaanis Waaqayyo na galateeffadhaa. Hallelujah. Waaqayyo waan guddaa naaf godhe jechuudha. Galanni Waaqayyo. Na dhukkuba ture lafa kana dhaqaaban dhufu sakkoo kana keessa na waraana. Ciisuu hin danda'uun ture. Dhibee kana dhaqeenna xinnoo qoricha fudhadhee ji'a tokko na dhaggeeffatee deebi'een dhaqee ammas deebi'een natti ka'e. Sana boodee naa kadhattan. Gaafa naa kadhattanii keessi koo yeroo sanaa kaasee nagaa argata. Waaqayyo galanni guddaa na ta'u. Jijjiirama guddaa lafa kanatti argee yoon galgala rafuu fedhee dandeenyi rafuun ture. Qoma isa tokkoon ciisaa garmalee na waraanaa kee na deemaa kana kee akka dhufaa golgoo hin danda'u ture. Kana booddee nan calla qaban ture. Gaafan galuu ribuma nagaa rafu. Keessi koo nagaa argate. Erga gaafa sanaatii lafa kanatti hiikamee galee nan fayyee dhibeen sunis narraa cite waan ta'eef anis Waaqayyoon galateeffadheera. Waaqayyoon hin galateeffadhaa Waaqayyoon naa galateeffadhaa. Hallelujah. Hiikamsa guddaan argate. Nan fayyee jechuudha. Ammas dhibee gosa sana rakkisu sana dhibee qinxaarootiitu ji'a muraasaa kaasee na jira. Sana booddee keessaa baasee isinitti hima. Dhibee qinxaarootiitu mannaa deeyyennaani bakka kana booddee gadi jedhi jettanii gadi jedhee isa booddee yeroo sinaa kadhattan nan buufise. Lafa sanaa ka'ee kun boqeessii wayii hiikamee jechuudha. Yeroon deemus yeroon taa'us yeroon hojjechuu fedhus hin danda'u. Nagaan dhaban ture garuu sa'aatii sanaa kaasee erga naa kadhatameeti. Dhibee qinxaarootii kanas yerooni gattaawwan dhabaa shintireetii dhabuun dhabaa garuu erga gaafa sanaa keessi koo hiikamee dhibee qinxaarootii kanas lammaffaan argine waan ta'eef Waaqayyo. Hallelujah.